Qophiilee adda addaa istiidiyoo irraa isinii dabarsaa ture guyyaa irraa dirree ayyaana irreechaa itti kabajamu irratti argamee sagantaa adda addaa isinii dhiyeessaa jira. Kanaaf qophiilee kan keenya nuti asirraa dabarsinu daawwannaa gaarii bohaartii gaarii akka isiniif ta'u hawwaati galatooma. Hello, today we're celebrating Erecha, which is an Oromo celebration. It's one of the biggest celebrations where a lot of Oromos attend. It is a celebration where we thank God for what we have, and people from all regions and religions, doesn't matter which age you are, come to celebrate, and we all come together as a community and have a great time. It's just a time where we all celebrate what God given us and how we appreciate it. Thank you. Lensa Ibrahim. Good.
qabdu yeroo hamma qabdurraa garuu hangana nuu kennuu keetii fi hedduu si galateeffannaa yoo dhaamsa dabarfattu qabaatte hawaasaaf. Dhuguma dhaamsan dabarfadhu nan qaba. Maaliif namoonni waa'ee irreechaa laalsisee bifa dogoggoraatiin hubachaa warri jiran hin jiru. Warri immoo sirriitti baratanii wanti kun oromummaa akka ta'e, hundee oromoo akka ta'e, aadaa oromoo akka ta'e akkuma amaara dhiifama warri North America Thanksgiving jedhanii ayyaaneffatanii nutis akka oromootti bifuma kanaanii ayyaaneffachuudhaaf naannaa kanatti wal argine gara fuulduraatti dirreen kun dirreen addee fee jedhamtu kan nu kennite kuni oromoo hundaan akka guutamuun abdii guddaan qaba. Gara fuulduraatti dhufanii nutti akka makamanii abdii kooti kanumanii dhaamsa dabarsuu barbaada. Galata guddaa qabda. Tole galatoomi obbo Kitaaba. Ani gaafii kiyya raawwadheen jira yoo waan ibsatu ummataaf ibsi dabarsitu yoo jiraate dhaamsi daawwattoota TV Oromiyaatiif akkasuma nama dhaamsi gabaabaan ani qabu wanni tokko namni keenya mata mataadhaan haa ta'u akka maatitti haa ta'u akka hawaasatti haa ta'u aadaan ofii dhugaa dubbachuudhaaf utubaa saba tokkooti. Namni aadaa hin qabne nama qullaa deemu nama kafana hin qabne jedhu warri faranjii. So kanaaf qullaa keenya hafuurra ummata sirnaan aadaadhaan bareedee mul'atee jiraatu akka taanuuf namuu waan kanarratti qooda gumaachuu qaba. Eenyu ani jedhee of hubatee eenyummaa isaasan mul'ifachuu qaba, bareeffachuu qaba kan jedhu qabna. Kanaaf namoota hundattuu ergaan dabarsu akka nama tokkotti kana. Tole obbo Raayyaa gaafii keenya hunda akka barbaachisutti nu deebistee jirta. Asitti nu argamuu keetiif hedduu galatoomii. Egaa nama hojiirra jiru hojiirra hojjechaa jirta. Amma gasi dhiifna jechuudha. Egaa nagaan jiraatu. Galatooma. Tole. Iggituu keetiif garuu qeeqa guddaan sirraa qaba. Qooda dubartii qofatu hin ta'in qooda biyyaa, qooda sabaa, qooda lammiittis nu gaafadhu. Dubartiin qofa miti kan qooda dubartii himu, okay? So sanumarraan jalqaba qeeqarra. Qoodi dubartii dhugaa dubbachuudhaaf durii kaastee akka haphee namaaf nama, sabaaf saba, gosaaf gosa walitti fiddee araarsitee walitti suphitee akka haphee walitti hodhitee kan teessu dubartiidha dhugaa dubbachuudhaaf. Waa hundarratti yeroo dhiirri lola dhaqu iseetu araara dhaqa. Walitti kan fiddu dubartiidha. So qoodni dubartii inni guddaan hunda keessaa inni hangafa nama walitti fiduudha. Hawaasa ijaaruudha. Nama walitti fiddee kan lole araarsitee, kan du'ee boossee, kan da'e simattee, kan ilma ijoollee dhalatte simattee, hojii daboo jiga bobbaaftee galchitee hawaasa san ijaartee kan qabdee teessu akka utubaatti mana sana ijaartee kan qabdee teessu mana hawaasa keenya dubartiidha dhugaa dubbachuudhaaf akka sanatti qubarraa qaba. Dhugaa dhagaa. Tokko bakka tokkotti hafa hacuuccaadhaa miti. Gosa tokko bakka tokkotti hafa irreechi bakka sanatti hafe naaf fakkaata bakka kaanii hin bade buttaan bakka tokkotti hafa kanaaf waan hammuma danda'etu survive gochaa jira hammuma danda'etu cunqursa sanarraa hafaa jira bakka bakkatti. Akkanatti fakkaatutti garuu dur bakka hundatti ta'aa ture. Inni tokko bakka tokkotti hafe jechuudha natti fakkaata malee achi qofa natti hin fakkaatu. Yoo handhuura bakka Oromoo ta'e silaa maddoolaa buutta hafa ture. Handhuura ta'e natti hin fakkaatu. Bakka hundatti godhaa jira namni kabajataa ture garuu bakkatti kanatti kan seenaaf ta'eef sababii qabdi ta'a. Sababii sani ani hin beeku garuu bakka adda addaatti waan adda addaatti amma Booranatti gadaa tafe. Asitti immoo irreecha tafe. Bakka kaanitti immoo waan gara biraa tafa. Bakka kaanii namumaa tafe. Arsiin amma Arsiitti siiqqeen baay'ee jabaadha. Siiqqeen achitti tafe. So bakka seen jirtu harcaate walitti funaannannee waan qabnu hundaa walitti deeffannee isa harca'e walitti deebinee suphifannaa jechuudha kanan yaada. Yaa tole egaa adde koo dhugatti hedduu galatoomi. Ibsa bal'aan ulaatte hojiirra jirta. Warra waan kana tajaajilurraayi. Egaa godaan nu qooduu barbaada. Amantiin nu qooduu barbaada.
aaduma Oromoon walii galaan kabajatu kanallee akka addaa fakkeessee ittiin nu qooduu barbaada. Ammallee kunis karuma diinni keenya ittiin nu qooduudhaaf lafa kaa'e sanuma wal fakkaata malee Oromoo qofaan hin baane warroonni biraatis shanyiin Arabas haa ta'u warra Adiis haa ta'u odoo amantiin takkallee isaanittiin dhufiin akkaataatti jiraatan qabanii jireenya isaanii san deebi'anii yoo barreeffatan yoo kabajatan kuni amantii wal faallessa wanni jedhamu bakka kanatti jiraatuu hin danda'u. Sababni isaa amantii Islaamaa hin balaaleffatu, amantii Kiristaanaa hin balaaleffatu, garuu aadan qaba, akkan itti jiraadhuun qaba, akkan itti waaqeffadhu, akkan itti kadhadhuun qaba jedhee Oromoon san himataa jira. Himannaa kanaan dhara jechuun yoo cubbuu ta'e malee waan dhugarratti hundaa'e kan taane beekuun nurra jira. Oromoon ammoo kanaan wal qooduu hin qabnu. Ar'as borus iftaanis hegeres. Yeah, I'm just so delighted to be here and to be included in this celebration, which even though it's from the other part of Africa, from where I am, I come from West Africa, Northwest Africa, Morocco. But there are some things that are very familiar about it and that echo my home culture. So it's absolutely delightful for me to be here, and thank you for including me. Thanks. Bye bye. Just hold Are you a media guy? Yes, I think so. Oh, okay. Okay. That's enough for me, Daddy. Daddy, that's enough for me. That's enough. Here, you can have some. Can I call up Disa?
Magalani, Yonare, Yababo, Yonare, Babile Babo, Yababo, Yababile Babo, Yababo, Babile Baboko, Yababo, Sangare Wando, Yababo, Yababo, Perdeta Kalani, Yababo, Yababo, Babile Babo, Yababo, Yababo, Babile. Girma Adem. Ya deema ya kota. Kota. Akkas gadeemne akkas deemne. Ya kota. Asin deemta laale asi. Kota. Kota asuma. Kota ya. Ya. Walitti siqa. Ganya, Comandako, Lavandako, Paramano, Atenzabdo, Amangesa, Jambasi, Jambola, Yakituko, Yalasto, Yahamatu, Yagomatu, Yabito, Yamibeto, Yarevashe, Rebegale, Yagasoko, Incotemo, Incoporte, Yalafoco, Yaltemo, Inmocorte, Yagesa, Shambasi, Shambola, Atengalto, Oromano, Atenzabdu, Atengabdu, Akasmale, Akalmale, Yakakawi, Yakakali, Atendako, Laboqueño, Oromono, Atengabdu, Ayase, color color, se cololase, goyam goyam, yala foco, insobjemo, incoporte, yala foco, atandako, captura, la foqueño, atengabdo, captura, yala foco, regagesa, subderapto, seguro, Unyongate, Garakulam, Kawergacho, Asasabo, Kabivacho, Kagargacho, Asasabo, Kabivacho, Galakalo, Tugagiko, Tegalvico, Magalatico, Tegalvico, Tugagiko, Tulalecto, Jalalati, Olendedo, Kanakamti, Kaleta Guya, Kunyongate, Reda Kula, Yogashe, Kawergacho, Nalogoma, Kumdivacho, Kagargacho, Awarano, Tulakatuti, Inamadakoma, Wakanawarano, Tutulatuti, Lutakana, Kalmekurbakana, Amba Besa Yaba, Netuba Kegeta, Nanchapendeko, Yageta Pata, Yolea Geta, Yoleva Geta, Amba Besa Yaba, Nanchapendeko, Yageta Pata, Yolea Geta, Yolea Geta, Yonangal Tembeko, Amba Besa Yaba, Netuba Kegeta, Yageta Pata, Yolea Mangeta, Yole Ilugeta, Yonangal Tembeko, Amba Besa Yaba, Yonanchap Tembeko, Dargageta Pata, Yole Wale
Amboo keessa kan Wallaggaan keessa yoo naan galteen beeku gurbaan naaf akkasii nuti warra akkasii ijoolleen Oromoodha sodaan beektu durii tokkummaan ta'e cimaa maal taatee yagadee guyyaa barakkana hidheetuu galtee jettam maal taatee yagurbaa kaanee tokkummaadhaan warreen nu baafte kan gadee mataa dhinne irra jallee kalla katto gurbaa akkasii awwaare seenoo naagonni saafaadha awwaare seenoo foogonni saafaadha jirga Baladami jago ya dariti, baladami jago tako, baladami jago kunjalle, baladami jago tako, baladami jago tako, akadunjalle, baladami jago tako, gade gara hira, baladami jago tako, baladami jago lige, gade gara hira, baladami jago jurto, tutu babutati, jarga keso jurto. Dagama gurra nuu kennaa rabbitti dhaati. Okay. Egaa duraan dursee maqaa manguddoowwan qophii kana nuu qopheessaniin baga nagaan dhuftanan isiniin jedha. Baga hoggaa baranaatis geessanii kanaan eegalee tanan egaa warra manguddoo keessaa ittumaan calqabuudhaaf eebba gabaabaa isinii boona. Nuuf falchaasaniifis manguddoo qabnaa manguddootan nu eebbisa bal'inaani nu garuu ittuma eegaluufi warri dardara keessaa illee eebba nu godhaniin jiru. Kanaaf egaa walaa caqasnu galatooma. Egaa kanumaan itti fufee tanan ani eebbuma gabaabaa tokko isinii godha. Saniin adde kuhee tan dabarsa. Warri manguddoota bal'inaan immoo eebba nuu kennu jechaadha. Egaa kana sagantaan keenya san booda erga eebba fixannee dhangaas laallee booda karaa irreechatti deemna. Saniin booda hulluuqoo fi gubaatti seenna jechaadha. Sagantaan keenya kana nu hordofaa gaa. Yaa Waaqa gurraacha Oromoo, gurraacha garaa garbaa, taliila akka bishaanii, kan baranaan nu geesse galanni keeti. Yaa Waaqa si kadhannaa nuu dhaga'i. Yaa Waaqa gurra si kadhannaa nuu dhaga'i. Yaa Waaqa nu tiksi. Alaa mana keenya tiksi. Xinnaa keenya tiksi. Guddaa keenya tiksi. Haawwan keenya tiksi. Ollaa keenya tiksi. Hawaasa keenya tiksi. Biyya keenya tiksi. Baay'ee gabaabseetan eebba xiqqoodhaan jalqabuu barbaada. Maaliif Waaqayyo kan tiksee guyyaadhuma kana kan nuu kenne baay'ee galateeffachuun barbaada. Eeda boo'aa bullee akkan duraan isinitti hime maaliif rooba jedhamee jeequmsi tokko nu keessa galee guyyaa kana nu duraa hambisee oole sanaaf galata galchuu barbaada. Achumaan immoo eebbaan jalqabuun barbaada. Malkaan nagaa haa ta'u. Malkaan nagaa haa ta'u. Gaarri nagaa haa ta'u. Gaarri nagaa haa ta'u. Lagni nagaa haa ta'u. Lagni nagaa haa ta'u. Arfaasaan rooba haa ta'u. Arfaasaan rooba haa ta'u. Bonni quufa haa ta'u. Bonni quufa haa ta'u. Ganni jiidha haa ta'u. Ganni jiidha haa ta'u. Birraan ifa haa ta'u. Birraan ifa haa ta'u.
warra wal waamne wali owwaannu haa ta'an warra iyyinee walii birmannu haa ta'an warra waamne wal dhageenyu haa ta'an warra walitti mi'aawu haa ta'an akka qumbii walitti haa urgoofnu akka dammaa walitti haa mi'oofnu wal haa jaallannu waaqayyo jaalala jaallataa wal haa jaallannu ayyaanni keenya kan milkii nuuf haa ta'u irreechi kan milkii irreechi kan milkii irreechi kan milkii gadaan gabbina jalqabnaa guyyaa gaarii anuu ta'uuti akka dirreen nagaya dirree liban nagaya hareer nagaya jimmaan nagaya walloon nagaya jimmaan nagaya ilubabur nagaya Shawan nagaya, Wallon nagaya, Harir nagaya, Dirliban nagaya, nama ijoollee keenya ijoollee rabbi ijoollee san waaqaan guddisinna. Aadatee na ijoollee anu dabarsuuti. Tanaaf nu cuftinuu fayyaa rabbi nu waa kennuuti. Rabbi galatama. Ni ta'uun jaalannaati yaa rabbi nu bira dhaabadhu. Yaa rabbi garba sagaltamaa yaa rabbi salgan booranaa. يا رب تربن برينتما نودغاي كنغان دولچ تنغان نبولچ هما جبان الراقبي همين الراقبي ولت نورغيسي ولت نميسي تكما كين نجبيسي يا رب تنوتسي يا رب البكيتي نوتسي يا رب دغا كين بربانا وان بربان ليات نوغودي يا رب فنبيسيس يا رب نفنبيسيس يا رب من كينا نقلش يا رب من كينا باني على جيران نقلش يا رب نسي أمنا أتني نلالي يا رب يكن وجهني رب دندق ربات تدمني مكا كينا اللي جيراني أمانتي كينا اللي جيراني من كينا ندبيس يا رب سيفور أمانتي سكرنا من كينا ندبيس يا رب كقول ودن دينو سكرنا شوكوفا يا رب أتن دين اللي نور رابوكس دين نور رابوكس كل كبدا نور رابوكس لقا كبدا لقا كبنا نور رابوكس يا رب لقا سيرتا جرا لقا نور أجاي يا رب نما كنا اللي أكوف بيكون وجود يا رب نما كنا اللي نمولت نور جيس يا رب جولة كنا اللي نوجدس دودا كنا نجا دائما كنا نجا جارس كنا نجا جارتي كنا نجا جايمس كنا نجا جايس كنا بكرة قاعد آتين برئين قدال جيني أما سموك كسوة لتنان نبني وكيو لبورا هندو كينيا فيوم ما الآن ولتي نويجي غيار راكنس تربان كنس نوجي جتوم بربادا أن أفترين لمتو برئين قداس باي ينكي سندا ترتني نمون نهارانس جرتو أستطل جو أوليانه ويا كناس كوجت شوفو كينيا باقيون غلطي فتشو مربادا مكاكي سنين دمكينيا واقعي سنايب بس بربران آدا كينيا دودا كينيا تيانه فدان فاديدو موهايتو نمني مول افتودا لبينا مبراته bakkuma deemutti shigee bakka deemutti hafu humaa takkallee sabummaas qabaachuu hin danda'u biyyummaa sooruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf waan keenyaa jabeessinu bari bara gammachuun haa ta'u bara ittiin jabaannu Oromoon itti gammaddu haa ta'u bara injifannoon haa ta'u bara itti ilmaan Oromoodhaa wal beekanii wal hubatanii itti humnaa'annu haa ta'u tokkummaan Oromoodhaa bifa humnaatiin baratti dhiyaattu bara humna keenya irreen keenya jabaatu nuuf haa ta'u. Hawal benu, hawal benu, hacarrainu, yada wala agarru, yo jabanne, bakata kagenya, yommo ninjabanne, namo birat reegalne, hanga tikko qabnon gumachine, lafatti hafne tuma akka badarsa dukana keessa hafnaa jechuudha. Dukana kana keessa nu habaasu jajabaadhaa itti dhufee waaqa kadhata. Gaaf tokko nama hayyuu bira dhaqeetan namni suni akkuma saboonni biraa biyyoonni biraa seenaa qaban Oromoonis seenaa qaba. Seenaa isaa keessattis jireenya keessattis Oromoonis aaminii mataa isaa of ga'ee qaba je'eetan irraa baradhee wanni sun leel jedhaniin Oromoon hogguu waan takka je'e alli nagaa leel manni nagaa saayini nagaa xiqqaa guddaan nagaa bobbaa galti nagaa
gaarri Oromoo nagaa layni Oromoo nagaa ka Oromoo jireenya isaanii barbaadu rabbi isa balleessa leeli ka Oromoo guddina isaanii jibbu rabbi isa jibba Oromoon xiqqaa guddaa isaatiin bakka ga'ee waan fedhe godhata saniifuu namni har'a garaagaraa walitti dhufne kuni as keessatti hammeenyi dalagame tokko hin jiru waaqa ofii waaqeffatu rabbii ofii kadhatu sabdina keessaa bahu hama miila hama rabbi nurraa haa qabu adeemaa miila hama rabbi nurraa haa qabu dubbata arraba hama rabbi nurraa haa qabu taa'aa fagaara hama rabbi nurraa haa qabu Oromoon dakaa gaalatti tokko haa ta'u beekan Oromoo walii haa galu Oromoon akka jirutti beekaasaa jala haa deemu xiqqaan ka guddatee faana nu dhawatu rabbi nu haa godhu kanarratti namuu bakka deemetti bakka irraa dhufetti nagaan haa galu bakka jirutti tokkummaan Oromoodhaa haa lalisu jabaadhaa kun seenaadhaa namni seenaa ofii hin tuffatu namni tokko yoo of tuffate diinni isa tuffata hin tuffatina bakka irra jirru tanas boruun jirru as bira dabarraa saniifuu jabaadhaan isiniin jaa kanarratti dhaamsi biraa kan hin qabu warroonni bakka kanarratti qoodan fudhatanis hamtuun akka akkeessan jirre haa mirkaneeffatan hamtuun takkalleen akkeessatti hin dalagamne namni waliin hamanne waliin arrabsine tokkummaa Oromoo dhayyaama kana taa'anii maqaa amantiitinis ta'e maqaa biraatinis waan kanarratti waan Oromoon godhatu kanarratti bobba'u saniifuu quba qabeenya gaarii boru seenan akka isaan gaafatu haa baraniin jaa galatoomaa bakka irraa dhuftanitti namuu nagaan gala. Nagaa mana keenya nu galchi yaa rabbi xiqqaa keenya nu guddisi guddaa keenya nu beeksisi yaa rabbi nama beekaa ofii beeku nu godhi yaa rabbi beekaa keenya nurra bulchi yaa rabbi xiqqaa keenya nu guddisi yaa rabbi daa'imman teenya beektuu godhi yaa rabbi biyya teenya nu deebisi yaa rabbi abbaa biyyaa akka taanu nu godhi yaa rabbi laaluu biyyaa qabnaa biyya teenya nu deebisi yaa rabbi biyya teenya illee bilisoomsi yaa rabbi gadaantummaa tanaa nu baasi yaa rabbi waaqayyo itti guuti kaati. Barumsaan nu jabees. Ummata keenya wal beeksisi. Maatii keenya waliin nu galchi. Ummata keenya mara nu galchi. Yaa rabbi uffata mishaa kan waan nu kenniteef galatoon. Yaa rabbi biyya keenya nama biyya keenya walii galchi. Fayyaa kenniif. يا رب بليتي يا ولي نقلت قالت هو مديك يا ربي كان قاعد والدتي نقال نقولت يا ربي بلي ثم نويجا اتباني سنتي نباس إما إن قافتو كوي متى أو في اللي تأوهن تاني قافتو كوي متى ربي كي انت لافتيرك الدنيا كان رتي من مرة نجاهم بولتي قلت الله نجانو قدي هواسني كينيا نجانو قدي بي كينيا نجانو قدي يا واكسي كدتنا هما نكابي نورك أبي فوا تولا نتكابي Ennaanu guddisi guddaanu bulchi yaa waaqa eebba hafee itti nu guuti nagaatti ifama Hulluuqoonii fi irreechi tokko gaafiin isin nu gaafatte irreechaaf hulluuqoon tokko moo tokko miti jette. Akka rabbiin itti kadhachuutitti tokko guyyaan isaa garagara ta'a. Nu hadha garuu hulmatti qabnee ulfeeffannaa, hulluuqoolleen ulfeeffannaa, irreechalleen ulfeeffannaa. Ayyaana baay'ee qabna. Akkuma addunyaa biyya kanaa lafarratti qaban ayyaana siinqeetitu jira, ayyaana dabballeetitu jira, guyyaa gadaatitu jira. Akaakuu baay'ee qabna kana mataa farraa aduu birraatti nu baasee fi galata galchina jechuudha. Dangaan hunduma keessa guutuun mijuu hangafi mijuu buna qalaadha. Bunni qalaan as keessa jira kunoola.
buna qalaa jechuun bunni attamitti qalama horii qalama malee bunni hin qalama. Maal agarsiisa beektu sun akkatti Oromoon dur ittiin waaqeffataa ture waaqa isaa waaqeffataa ture agarsiisa. Nu garuu aadaadhuma sana qabannee ittiin adeemnaarra buna qalaadha jechuudha kun. Buna qalaa kana tokkoon tokkoon isaa keessaa fudhannee nama tokkotti agarsiisa. Namni sun immoo fudhatee deemee hundumaa naannessa jechuudha. Maal jennaa akkasittiin fuunee addatti keenya adda jabaadhu jenna jalqaba. Adda jabaadhu jechuun maalummaa keetti jabaadhu. Namni hoggaa namatti bahu adda isaatiin namatti bahaami. Aayidentitii isaa jechuudha. Kalsen jira ya? Hah? Bimbingan. Lili akam cerita. Akam nak kuma. Bayarlah. Arab demna arariyawat. Arab demna arariyawat. Arab demna arariyawat. Arab demna arariyamalka. Arab demna arariyawat. Arab demna arariyawat. Arab demna arariyamalka. Arab demna arariyamalka. Arab demna arariyamalka. Arab demna arariyawat. Arab demna arariyawat. Nagadab demna agadewat. Nagadab demna nagadewat. Yawat mobilisam. Yawat takanubadi. Yawat walinu balci. Yawat bijar marranu balci. Yawat pagadanin mujalabisi. Yawat nama waljalati. Yawat takanubadi. Yawat Oromo waljalati. Yawat takanubadi. Dirman abba dirman hanadi walinu jabisi. Dina kenya agargar mubasinur rabukisi. Kutaan addaan hin baanu. Nuti Oromoon tokko. Waliin nu haa qabu. Tokko nu haa godhu. Wal nu haa beeksisu. Wal jala nu haa yaasu. Bilisummaan nu harka jirti wal jala nu haa yaasu. Wal nu haa beeksisu. Hoggaa akkana yoo rabbi Oromiyaatti aadaa tana kabajannaa rabbi Oromiyaan nu haa galchu. Bilisummaan nu harka jirti harka nu haa kaayu. Wal nu haa taasisu. Nuti Oromoon
kana yaa waaqnu tiksi warra kana qopheessine yaa waaqa eebbis jaallu guma nu godhanne jaalala guddaa horii fi nagaa kennii fi noofisha yaa Oromoo tokko ta'a afaan takka dubbadha karaa takka deema wan nagaati baatan man nagaa gala warri irraa bakka tana waliin nu qabdanii amatuutiin nu fiddan adda ku'ee galatoomii atii fi warra si wajji qopheessu nutilleen xiqqisha turree dhufnee dalaguma biyya kanaati haa ta'u immoo hundi keenya tokkummaa yaannaa akkamitti tokkummaan sun akkamitti dhufaa wal gaafachuu qabna. Har'a Oromoon koomunitii seentarii bitattee jirti warra takkaa hin arkin hedduun Oromoo as keessatti argaa jira. Please kottaatii Oromoo seentarii wal arkina. Yoo Rabbi jedhee tokkummaan irraa tokkummaa nama hawaasni jabaate bilisummaa argata. Kanaafuu walitti haa dhufnuun jedha. Bara bara nagaa Rabbi nu haa godhu. Bara bilisummaa Rabbi nu haa godhu. Ilmaan keenyatti nagaa nu haa ta'u. Nutillee nagaa nutti haa ta'u. Warra waan kana qopheessee amatuu dadhabee lafee waan kana nu fidullee galanni isaanii bilisummaadhaan jedha. Rabbi nu waliin haa jiraachisu walii haa taasisu galatoomna.
Okay, let's go. ماشي لا ثاني مدام Ifama yeroo tokko osoo hin jenne dura ijoolleen asii qophooteen nuyi dhugaa yeroo dheeraa asii dhufanii ijoollee dadhabdee jirti. Aadaa isin garsiisuu fedhan daqiiqaa tokko. Nakkitti jira. Daqiiqaa namoota itti deebina ijoollee kan nuyi hindi ijoollee gaffin. Adamde narapa, mande natata, kobale,
Godabu adami matu akada akane mokistu matina data ararge godabu elemo matu akada mambo musammar pa matina data galamzu awadai jalan ko matu akada akagari chullo matina data dorana adola gudi ko matu akada anga morum chicha matina data salale godabu data samatu akada akaka gamachis matina data bedele rumu ya yugo matu akada dembe patrasena matina data orego abahura batu ko matu akada socorro matina data that is do dia go olo ya matu akada socorro matina data that is do dia go Yeah.